Ayaa hiyya duniya saniya. Yaa addunyaa gadi jaloo. Yaa addunyaa kan namni hundi bakka hundaa Muhammad Bayaan naan jedhu. Kan namni hundi bahaa dhihaa Muhammad Bayaan naan jedhu. Gaafa maqaan kiyya Muhammad Bayaan kun irraanfatamuutu itti dhufuu ta'a. Gaafa maqaan kiyya Muhammad Bayaan jedhamu kun irraanfatamuutu itti dhufuu ta'a. Maqaa maaliin na waaman beeyta? Maqaa yookiin reefka janaazaa jedhamtu gaafa gartee namni hundi yookiin reefka janaazan eessa geesse reeffiti eessa geesse gaafa je'antu dhufuu ta'a. Atiin har'a Muhammad Bayaan naan jettu. Atiin har'a Muhammad Bayaan naan jettu guyyaa tokko janaazaa irratti salaanna naan jechuu hin ooltu. Guyyaa tokko reef kanaan jechuun kee inuma hin ooltu. Maqaa Muhammad Bayaan jedhu kana irraanfattee, maqaa Muhammad Bayaan jedhu kana dagattee, yaa hiyya duniya saniyya, yaa addunyaa gadi jaloo, dubara duniyaa gabaabduu tanaaf jijjihecha, kaleessa maqaa babbareedaa walii yaamaa turree, arra deebinee janaazaadha jennee walii yaamna. Arra deebinee reefka jennee reefkatti walii yaamne. Maaliif hamtuu hojjenna ree? Maaliif wal xiqqeessina ree? Maaliif sharrii walitti hojjenna ree? Maaliif sooshaal miidiyaa kanarraa ajandaa funaannanna ree? Yaa Rabbi, anaa fi namoota akka kootii of dagatellee yaa Rabbi, yaa Rabbi qajeelchi yaa Allah. Yaa Rabbi anaa fi namoota akka kootii kan of dagatee jiru yaa Allah. Yaa Rabbi qajeelchi karaa keetirra kaayyadhu. Suuraa akka isin olii gad ooftanii san takkaa jaalala akkas ji'a hin boonye. Suuraan tiyyata akkasitti boo'ichaa suni suuraa lammiin tiyya warri ani beeku nama na wajjin nyaadhee dhuge gaafa Yamanitti namni 400 bakka takkatti ibiddaan gubame nama kiyyaatiitti achi keessa jira. Suuraa sanii istaatuujiin tokkos gaaf san na bira ni jira natti fakkaata. Suuraan boo'ichaa suni suuraa gaafa saniiti. Subhaanallah jaalalaaf akkasitti boo'e jijanii suuraa tiyya san olii gad o'oofan jechuudha. Hundaafuu ani haasawa ilma namaatirraa waa takka illee irra itti hin kayyadu. Guyyaa qiyaamaadhaa ammoo fuula Rabbiititti wal ga'uun keenya inuma hin hafne sirriitti carraaqadha. Warri gartee feesbuukaa kunis waan dalagattan argatuudhaaf teessan inshaallah. Warri dogongora namaa jala deemtus waan facaafatte muratuuf teessan rijaala wa nisaa'a dhiira fi dhalaadhas haa ta'u kulliin keessan waan dalagattan argatuudhaaf teessan isiniin jechuun barbaada. Ammaaf dhaamsaan ganuma qofa naa guddifadhaadha. Gaafni isin nama dhiifama gaafattan hin dhufa inshaallah. Atiin dubartiidha, atiin jasbaanaan jettus, atiin waa meeqanaan jettus anaajaa irraa isa irraatti hin qabu jechuudha. Dhageessanii ani Muhammad Bayaan maraataadha naan jettanii miti. Laa maraataa miti. Wallahi nama fayyaa qaba alhamdulillah. Nama ilmillee beeku ittillee dalaguu baadhu rabbi itti naa dalasisu. Zinaa dalagaa hin jiru. Haraam dalagaa hin jiru. Garuu immoo ikhlaasaa fi akka rabbiin ikhlaasaa fi tawaaduu akka rabbi itti naaf kennu hin kadhadha inshaallah. Fedha rabbiiti. Isinillee du'aa isin hin dagatina. Wanni hundi ikhlaasatti haajame. Tawaadu'atti haajame. Ilmiin barachuu qofaa miti. Rabbi akka harree deema baadhattee deemtu rabbi nun taasisini. Wanta takka takkas ta gowwaa nama gootus numa jirti. Akkas inshaallah. Walaakin immoo gaa jaalalti tun waan nama hin goone hin qabdu. Dhukkuba jaalalaa abbooma ishii qabee beeka jedhu. Oromoon yeroo makmaaktu yeroo dubbatan dhukkuba jaalalaa abbooma ishii qabee beekaa jira. Jaalalti tun obsa guddaa nama feesifti, wareega guddaa nama gaafatti, obsuma barbaachisa. Waa hunda keessatti ciniinnatanii deemu jecha namaa jalaayis nama azaa namni si cinqu jalaayis. Ummata Oromoo hoggaa jenni, ummata social media hoggaa jenni, ummata sharrii gaafa Haayile Sillaaseedhaa san arra haarootti baasan jedhu. Ummata sharrii gaafa Minilik san, sharrii gaafa Minilik awwaalamte san irraanfatamte san akka waan haarawatti warra amma ol baasu jiraatu. Ummata sharrii gaafa Minilik ka gaafa Minilik hojjetamte san warra gartee amma ol baasu jira. Ummata social media hoggaa jenna. Sharrii gaafa gartee Minilik hojjetamte. Dogongora gaafa ati gartee dubbatte san akka waan haarawaatti ummata social media hoggaa jiran akka waan ati dhimma nama biraarraa haasa'utti turtutti suuraa namaa fidanii walitti hidhan. Laa hawla walaa quwwata. Yaa obboleettii tiyya guyyaa qiyaamaa akkam ta'uu teessa yaa obboleessa kiyya. Yaa obboleessa kan sagalee waan biraarraa dubbatamtu ati suuraa namaa fiddee irratti hiita. Guyyaa qiyaamaa gaafa Rabbiin اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا ويا ربي سينجو قرأ كتابك هنكي خنا قاف ربي قرأ سينجو خنا لا إيه قرأ وقال دبر كتاب نكون كيتجا لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Kitaaba kana gartee argatuudhaaf teessa guyyaa qiyaamaadha. Okay? Rabbiin subhaanahu wa ta'ala galmee xiqqoo fi guddollee gadi hin dhiisu hin ta'u. Waan namni dalagate takkallee Rabbiin dhiisuuf hin ta'u. Walaa sagiirata walaa kabiira. Xiqqoo guddoo xiqqoodha jettee ati tuffattee hamtuu namarratti yaaddu. Shira namarratti yaaddu. Rabbi dhiisuuf hin ta'u. ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. وان دلقة سن أرجما جراتا رب اللي نما كل مير في جرات أجيسه أكسم وجه هركي أتي أر فيديو إتمرتي إتنهج تقول وقالوا لال وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنتقنا الله الذي أنتق كل شيء. أبو يا هركخين يا ميلخين يا إجخين يا قرخين ولماني بدت قبدو يانا مالي برقان الرتباتني جنان قامني مال جان ربي واهند دبسو دندهوت ندبس مالي نوتي دنديتي في بي يوكين أفراخاني دبنو نتيجان تاكيسي أتين جسبانا مانجتوس ويا قيامادا هركخنكي gurri kan ati ragaa bahuudhaaf teesse hin dagatin sadaqaa ati gaafa duraa kennatte hundaatiitu sirraa fuudhamee obboleessa kan kee ati miite sanii kennamuu ta'a akhiratti. Dhageesse salaanni ati halkan leelii haatee salaattu sunis fuudhameeti obboleessa kan kee ati arra miite kanaaf kennamuu ta'a. Quba qabaadhu yaa Rabbi maasha Allah yoo akkanatti namni si miidhee namni si arrabsee si xiqqeesse hamtuun isaanii sun khayriin isaanii sun siif kennamte gammachuu guddaatti namatti agaamaa bara. Wallaan an akka nama tokkotti hin gammadu. Maaliif jennaan ofii kiyyaan nama siin ga'u, nama siin tuqu, nama siin arrabsu, nama tokko hin tokko yoo hin dandeenye nasiha yaadaaf yoo hin dandeenye zim jedhan afaan kiyya irraa qabadhu. Ageesse yoo hin dandeenye nasiha yaadaaf yoo hin dandeenye waa'uma sanuu tuffadheetuma laalee bira kutu. Okay. Kuni kan amma miizaana hasanaata keessanii if jalaa hin balleessina. Maaluma salaattan, maaluma sadaqattan, maaluma quraana qaraatan. Quraanni isin qaraatan mee eessa jira? Maali bu'aan isaa? Maali ishi salaanni isin salaattan? Inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkar. Salaanni munkararraa nama dhorka. Akkasii miti? Munkara fahshaayyoo waan fokkottu, zinaa fokkottu, dubbii fokkottu. Munkarriinis akkas wanni fokkottuun irra wanni fokkottuun hamtuu namaa fuudhanii facaasu yoo salaanni kan kee hamtuu namaa ati fuutee facaaftu kanarraa sin dhorgine maal taateef maal gootaa fayyaa naa deebisi warra jala jirtan kun yoo salaanni keessan hamtuu namaa fuutanii facaasu irraa isin hin dhorgine faayidaan isin qabdan maal bu'aan isin qabdan maal naa deebisaame.